Jaalalaa. Dheebuu jaalalaa. Siin jaalatamuu dhabuu koo gonkumaa hin gaabbine. Garuu Garuu maarree kam gaabbite? Guyyaa onneen koos jaalachuuf yaade sana guyyaan waa'ee kee yaaduudhaaf halkan hirriba dhabe sana gaafan yaadadhu baay'uma tokkon gaabba. Baay'uma tokko na guba beektaa? Maal? Eeyyee jaalalli jalataadhaaf malee jibbaaf hin malu beektaa? Ati ammayyuu achuma ertaayii hin irraanfanne? Silas nama onnee nama jaalatu qabutu waa'ee jaalalaa yaadatama. Sitti murteeffama. Yeroo jettu onnee nama jaalattu hin qabdu jechuu keeti? Moo ammas na jaalatteettee eegaa jirta? Eenyu? Ani moo? Ani kanan jedhu namni du'e bakka du'ee galuu danda'aa? Maal jechuudha? Gaaffiin si gaafadheem. Kanaafuu Kanaafiyyuu galuu danda'aan siin jedhe. Namni du'e immoo akkamiin galaree? Anis kanuman jedheem. Atis erga onnee koo keessatti duute turteetta. Kanaaf hin dhufta jedhee sin eegu. Yoo dhuftes immoo iddoo hin qabdu. Maaloo iddoo naaf kennimee kennuu koo. Qoosi rakkoo hin qabu. Akkamiin hin qoosa? Osoo akkanatti waan abdii nama kutachiisu natti haasoftu. Miti. Eeyyeen amma na dhabdee jechuudha kaa? Lakki gonkumaa sin dhabee osoo hin taane situ na dhabe. Mee dhugaa jedhi. Foon kee Lapheen sobaan cabee suphee cabeen tokko wal isaatti hin fayyu adda baana rakkoo gaabbite ofii hin miidhiin ammumarraa kaasii imimmaan kee wajjin of keessa na baasii. An garaa garaa koon qabee ormaaf dhofkachaa onneen koo didee sumaaf didichaa. Maaltu fiigsaree? Suutan deemu? Akkamiin suuta deemaree? Jaalalaan bar suuta nama hin deemsisu. Jaalalli nama fiigsa moo? Sanuu maaraatooniidha. Maaliif? Obsa namaaf hin kennu kaa? Gaafa jaalalli nama qabu akka ofii barbaaddu osoo hin taane akka onneen kee barbaaddu taata. Muuxannoo wayii qabda natti fakkaata. Si qabee turee jechuudha. Kun maal gaaffii qabaree? Nama jaalalli hin qabne jira moo? Maaliif hin jiru moo? Yoo sammuun isaa nagaa hin qabne malee jaalalli nama hin qabne hin qabdu. Iddoo hundaa jirti. Anaan maaliif na qabuu didere? Hanga yoonaas hin qabne moo? Ayi gaafa jaalalli namaaf hiramu sana sirra utaaluu hin didu. Dhugaa akkaman godhare kanaan booddeelee hin argadhu? Malaammaltummaan illee haa ta'u akkasiif kennamuun godha malee atillee dhabuu hin qabdu. Maaf teessaree natti dafi malee. Suuta jedhi kaa. Ati amma jaalalli nama fiigsa hin jenne? Inni gaafa si qabee kaa lafumatti fiigdaa ati. Har'a immoo baay'uma tokko sitti tolee jiraam. Inni har'a ana qofa miti sis dabalateera. Eessa deemaa jirta ree? Eessayyuu osoon bilbilaa haasa'uu baalaansiin narratti citee as dhaabbadhe. Atis immoo hin dhufte. Maarree yoo dhaabbatan baalaansii nama guuttama siin jedhan moo maaltu si dhaabe? Tarii maaltu beeka? Wayyaa? Eeyyee kaa al tokko bilbila kee naaf kennime. Tole hoodhu kunoo baalaansii koo immoo akkam fidne. Qoosaa jalqabde moo kenna? Dhufee al tokko. Maqaan intala simbirroo sanaa immoo eenyu jedhee qabatee laata? Oh, yes. Yes, argadhe. Dhiifama, nan ture miti? Rakkoo hin qabu. Xummurtee? Eeyyee, garuu baalaansii kee hin finne. Fixuuf yaaddeere? Yaadni koo akkas ture, garuu maal godhan milkoofne. Tole, eessa deemaa jirta ree? Hin deemnu? Asuma dhaabbannee hafneewu. Tole, har'a buna si afeeruyi. Akkas wayya? Eeyyee, haa deemu. Tole. Sitti madhaa waan garaa koo ajaa'ibaa muumamni kee naaf dawaadhaa iji kan kee. Ijaan na laalte garaa koo bilbil na goote shakkituun kiyya hangaru garaa koo Maal jettii kun immoo? Maali rakkoo jira kennu? Lakkamtuu hin jiru. Hojii hin qabne tokkotu natti bilbilti. Ahaa, dubartii biraa waliin haasaa jechuudha. Uhum. Obsii, maal yaadaan baddeem? Eenyu? Ani moo? Lakki yaadu. Uhum. Maal godhi jettii kun? Kaasii itti haasa'e. Maaf hin kaastu? Hin barbaanneem. Sanarra immoo si teessisee naasa'a? Rakkoon qabu anaaf hin dhiphatin. Kaasi. Gonkumaa waan hin taane moo? Iccitii haasoftan qabdu taanaan ani deemuu nan danda'a. Uhum. Obsii, taa'i malee. Homaa mitiim. Ani waliin haasa'uu waan hin barbaanneefi. Sanarra immoo otoo si jiraachuu baatte iyyuu hin kaasu. Lakki natti hin fakkaatu. Waanan si bira jiruuf miti deemu Aha, obsii koo maal jechuudha? Maaliif deemta? waanan deemuu qabuufi kaa. Har'a hin deemin. Yeroo biraa deemta. Har'aaf garuu sirba guutuu tokkoon si affeera. Maal kan jedhu? Deemii deemteetta murteessii murtoofnaan deeman oolle sirba jedhu. Waaw! Sagaleen kee immoo simbira mukarraa harcaase. Ati qoosi. Kana namni soo dhaga'e sagalee waamicha bilbilaa irra kaawwataa bara. Namni gurri isaan dhageenye eeyyee. Akkasii obsi. Walitti qoosuun kun hin taati? Maaf na affeerte garuu? Maaliin godharee? Deemuu deemuu baay'is deemsitu. Kanaafuu Kanaafan si affeere kaa? Amma ofii keessaan baatu hin ba'u. hanga yoomiitti? Hin beeku. Amma bilbiliif eenyudha? Ahaa, obsi koo amma jechuma jirtaayi. Ani haasa'uu waan hin barbaanneef bar. Maaliif maaf itti naasoftu? Haasa'uu waan hin barbaanneef miree koo. Eenyu hireen immoo? Suma kaa maqaan siif moggaasee bar. Waaw! Maqaa baay'ee bareedudha. Eeyyee garuu immoo sin caalu. Maqaan koo kana booda hiree ta'ee jechuudha? Ta'uu isaati kaa hiree koo. Hookoo Maali baay'uma ariifatteem? yoon ture na jalaa jijjiirta jedheeniin. Kana booda kanuma keeti. Homtu si jalaan tuqun sodaatiin tolee? Silaa hoo amma akka haaraatti olaa baru. Maal jechuudha? Hireen jedhama. Keessanoo? Murteessaan jedhama. Maal murteessita? Maqaa kee hiree jedhee murteessa kaa? Garuu hiikni maqichaa maalidha? Maqaa kana garuu maaliif naaf moggaafte? Har'aaf moggaasni maqaa kun hin ga'a. Hiika isaa immoo yeroo biraa. Maaliif? Ammuma natti himta malee. Ati waan hunda maaliin muufattaa hiree koo? Si'i kaa yoo muufattuun bareeddaa naan hin jenneeti? Ati bar kaamettii dhumamu. Ati immoo kaameessadha. Kun immoo maal jechuudha? Yeroo biraa. Shurururu durattu hin dhufta shurururu Yaa firii! Yaa! Intaa firii! Oo abbaa asin jira. Kottas! Maali abbaa? Ilaa! Na dhageessa? Nan baradha yoo jette seeraan baradhu. Kanaan achi maqaa nan balleessi sitti hime kunoo. Maalin godhe abbaan? Sirumayyuu natu balleesse. Gaafa mucaan abbaa caalaa maaloo fudhadhee tan deemaa naan jedhu barana asumatti barumsa haa xumurtuu jechuun qabuun ture argite. Uhuu abbaa maalin godhee? Qaba afaan kee. Siruma afaanan qaba jettee dubbattaayi? Eenyuun dargaggeessa tasasitti wajjin hin dhaabattu sun? Kaminni? Kaminni sirumayyuu na gaafattaayi? Eenyuun inni asitti mana namaan na gaafata naan jette sun? Maarree manuma namaan na gaafate. Maali bakka deemtu hundumatti manuma namaa si gaafataayi? Si malee nama biraan agarree asitti? Gaafas malee yoom na gaafate? Maal kun ollaa hundi waa'ee keetiif waa'ee isaa qofa haasa'aa miti? Ilaa kana booda gurri koo waan akkasii dhaga'ee boolla itti awwaalamtu qopheeffadhu. Sitti hime kuno naannoon keessatti kabajametti nan salphisi saree nan godhe sitti himadhe kuno. Maanamma maramtee garaa koo na raasta. Maanamma maramtee garaa koo na raasta. Oo hiree kiyyaa dhuftee? Harkaa warraa jirta. Akkam? Bararee yoon nufe Uhum. Maal taatee? Maal naguma keeti miti? Naguma kooti homaan taane. Akkasii hiruu fuula kee irratti argaan jira. Ganamuma yeroon ka'u mukkiin natti namme lafumaa keet na aarsa. Uhum. Maalidha maaltu uumame? Eenyudha kana ree kun yaraa mufachiise? Yoon sitti hime maal laa gochuufi? Waanan godhumo biyyaan baasa malee si tuquun agartuu ija koo tuquudha beek. Agartuu ija koo? Eeyyee ka. Maaliif maalan siif godhee akka agartuu ija keetti na laalte? Ani siif maali? Ati anaaf hiriyyaa sobaa osoo hin taane hiriyyaa dhugaati. Hiriyyaa gosaa osoo hin taane hiriyyaa gochaati. Yeroo ammaa kanatti hiriyyaa gaddaaf gammachuu waliin qoodatan argachuun baay'ee cima. Ati anaaf qaaliidha. Dhugaa yeroon gammadu hunda na cinaa akka dhabamtu hin barbaadu. Ati madda gammachuu kooti. Anis akkasuma yeroo ammaa kana hiriyaa akkasii argachuun baay'ee cima. Umurii dheeraa isaanaaf jiraadhu. Siin wal baruu kootti hedduu tokkoon gammada. Silaa sin liqimsan ture kokkee nan dabartuuf malee. Sin liqimsaa? Maaliif? Gaarummaan kee gara lafummaan kee kun akka sirraan fagaanne fiqa. Beektaa namni har'aa har'a yoo gaarii ta'e borummoo namni hamaan akkasaa lafa kanarra hin jiru. Ni jijjiirama. Kanaaf akkas yaalaan jijjiiramnee fi liqimsuu yaaddee ree reeko. Eeyyee ati garuu akkas miti miti hin jijjiiramtu. Gonkumaa kanaaf hin yaadda'in. An namatu natti jijjiirama malee namatti jijjiiramee hin beeku. Kanaaf kana namatti dhiyaachuu sodaadhuufu. Maaliif jechuun maaliif sodaatta? Waan isaan beeku nama wayii jaalachuuf gaafa itti dhiyaadhu namni dura humnaa ol natti dhiyaatu yeroon onnee koo kennee itti dhiyaachuuf jedhu yeruma sanarraa kaasee natti jijjiiramu narraa fagaata. Ati waan balleessite qabdamoo? Kunoon isuma kanaaf hiruu ta'uu abaarsaan qabaan beeku. Lakka akkas hin jedhin akkas hin jedhamu. Tarii warri sun siin barbaachisaniif Waaqayyo jireenya kee keessaa baase ta'uu danda'a maaltu beeka? Ta'a jetteeti Eeyyee akkas maal namni fayyaa qabu si jibbee sirraa fagaata jettee yaaddaa? Waaqni garuu suma natti hin jijjiirsisin. Hin jijjiirramu yaadda'i. Ka'ii mee amma bakka callisaa wayii na geessi. Tole. Sima yaada olaa, sima yaada bulee, yaani kee na qabee mucayyoo magaala. Awaash gama ceetee olarraa dhaga'e, barbaade jidhamnaan barbaachisuu ba'e. Argitan naa fidaa dhabdan itti dhiisa, dhibee biraan qabu. Dhibee isin ciisa jaalala. Yooyyaa Akkam firuu nagaa keeti? nagaa kooti eenyu jedhu Ana tollii dhaban firuu nagaa keeti? tolliin kan sin barre Okay, nan barree hiriyaa kennaati be. Hiriyaa kennaa sin barre. Maal taatee na irraanfatte hanga kanatti? Wal agarree turre be. Okay, amma si bare. Na rifachiiste bara. Sin barre jettee. Maaltu si rifachiise ree? Na wallaaluu keeti ka? Kennaan nagaa isaatii morma keessan jira miti? Maari yeroo na ilaaltu eegduu kennaa sitti fakkaadha moo? Lakka akkas jechuu koo miti firu. Erga warri bilbillee baay'ee tureera. Kanaafan si gaafadhe. Kanaafuu suma irratti bilbili gaafadhu kaa. Firuu tasgabbaa'e. Ani dhimma cimaa tokko sitti himuuf asii bilbile. Dhimma maalii? Maal natti himta? Waa'ee kennaa. Obboleessa, fayyaan qabduu ana waa'ee kennaa maal na galche? Waa'een isaa si galchuu baatuyyuu amma waan sitti himu si ilaallata. Maaltu na ilaallata? Yeroo sana kanan dhufee sitti haasa'aa ture hunduu sobaadha. Yeroo jettu naan galle. Sababbiin biyya sanaa deemifuu kanaadha. Nama fagoon jira. Kanaaf kennaa cinaa akka dhaabbattuun barbaada. Kennaa maal gootiifin bira dhaabbadha? Yoo barbaadde immoo kottu bira dhaabbadhu. Lakki firuu akkas miti. Akkas hin jedhin. Kennaan baay'ee si jaallata. Ana moo dhugaa jedhimee? Dhugaa kooti hedduu si jaallata. Wanta nan siin jedhe sun hunduu soba ture. Namatu qarshii naa kaffalee akka sirraa fagaatu taasise malee inni baay'ee si jaallata. Dhaqiitti akkas jedhi naaf sobii siin jedhe. Diraamadha? Lakki firuu diraamaa miti dhugaadha. Akka na amantuuf jedhee sagalee wayii telegiraama irra si kaa'een jira. Sagalee maalii? Waanaan isaa wajjin haasa'ee fi akkaataan kennaa wajjin adda sin baase hunduma isaa si ergeen jira dhaggeeffadhu. Yeroon qabu. Maaloo firuu koo harmee keetiin si qabe ishii tana qofa na rakkadhu. Gitti sagalee sana qofa dhaggeeffadhu. Yoo si amansiisuu dide hin dhiista. Nan yaala. Tole sin eega hanga naa bilbiltutti. Atis kan koo taatu anis Yaa Waaqayyo ati na gargaari. Sagalee akkamiiti? Moo ammas natti qoosuu barbaadu? Oo, yaa Waaqayyo galata kee. Yoo yaa gurbaa, Akkamii haa jirtaa? anillee jira. Ati garuu lubbuun jirtaa? Maal taatee badde hanga kana? Asillee hin jiran jettu? Anis jira. Xiqqoo naannoo ani jirutu ibsaanis niitworkiin hin jiru malee. Ji'a kana guutuu moo bakka ibsaaf neetworkiin jirtu deemtee nu bilbiltuu? Maatiin kee baay'ee dhiphatanii. Dhiifama nan beeka. Naa mijachuu dideeti malee. Hanga kana moo dhiisi kun waan biraati. Dhugaa baay'een sitti aare. Dhugaa kennaa dhiifama. Al tokko tolli afachu hin cufiin. Tole. Ookoo hiruu koo. Bilbila immoo daftee hin kaastu? Dhiifama bilbila haasaa waan hin jiruufi. Ammayyuu afachumee deebiseen sii bilbila. Maal? Eenyu waliin haasoftaa? Sirumayyuu narratti cuftaayi? Kan ana irratti bilbila cufsiise kun immoo eenyudha? Amma eessa jirta ree? Dhufteettaa? Lakki hin dhufne kenna. As dhiyootti waan an dhufuu miti. Maal jechuudha? Hin xumurre moo hojii? Eeyyeen hin xumurre kenna. Si yaadetiin si bilbile ammayyuu. Maatiidhaaf hoo bilbiltee? Naa bilbilanii turaniim. Baay'ee dhiphataniiru. Eeyyeen bilbileefin jira. Akka nagaa ta'e itti himeen jira. Garuu kana booda akka kanatti hin badiin. Bilbila kees immoo hin cufatiin. Hin badu garuu ammas bakka duraatti waan an deebi'uuf bilbilli koo hojjechuu dhabuu danda'a. Ammas moo? Waanuma kamiifiyyuu akka kanatti illee ta'u bahii nuu bilbili. Hin badiin. Tole kenna nagaa kee naa ta'i. Siin bilbila yoo yeroo qabaadhe. Tole nagaa kee naaf ta'i. Hiriyaa dhabe jettee immoo akka hin mukoofne. Hiriyyaa argadheem walin si barsiisa jedheen achumaan badde malee. Dhugaa jedhi. Eessa? Mucaa ijoollummaa irraa kaafnee wajjin baranne tokko. Liban jedhama. Gidduu darbee hojii garanatti jijjiiratee ture. Amma kunoo isa waliin nutu ture yeroo tokko tokko. Waaw! Yoo soo kophaa kee miti kaa? Jabaadhu. Amma gara hojii deemuun qaba. Tole, nagaa kee naaf ta'i. Hayyee. Kenna dhiifama guddaa naaf godhi. Sin fayyada jedheen si miidhe. Waaqni si haa eegu malee homaan jedhu. Kana booda danda'ee ija kee ilaaluu si waliin haasa'uu hin danda'u. Wayyoo obseedhaan siin bilbila jedheen hin ture. Hangana tureet amma naa bilbilaayi. Yooyyaa obsuu. Obsuu maqaa naaf moggaafte iyyuu hin dagattee? Lakki hiree koo akkas mitiim. Akkami ree? Moo ishee waliin haasa'aa turteetu si dagachiise? Lakki dhugaa. Sanarra immoo dubartii wajjin mitiim kanan haasa'e. Eenyu waliini ree? Dheebuu jaalalaa. Dheebuu jaalalaa.